Isaan irraa muraa birraas naas garagalche birraa nama tapha shoora kan hunda taphatee nama kan hunda ijaaree gurmeessee mana kana keessatti daa'ima miti keessa akka godhamu godhe nama miti keessa mana ergee akka tuman godhe gurraacha Afrikaatiif isii gurraacha Afrikaatiif ammoo mana isaatti dhaqee fuudhutaa inni maal guruppii magaalaa kana keessatti ijaareetiin guruppii akkana nama fanniftuu jira jee anaadhaa tataa miti osoo inni guruppii isaa qophatee namni nama gurraacha Afrikaatiif birraa sirraan dalayna nama qabu birraa ati immoo fagoo illee jiratu siif hin dhufu shoora taphatte milkooyte daabaas fuusifte miti yoo jala maallaqas fuusifte mana sitti ergite tumsiifte anaa bakka biraa jiru quba qabdaa akkas godhu waan kan hundi Ani obboleettiin qabdu obboleessan qabdu jettee narra roorrisiistee miti. Naas garagalche birraa. Anis amma asiin galchiisuu ta'a kan biraa. Birraa achitti amma isa qabsiisa. Yoon achitti torbee kana akkatti ijoollee atiin jirtu. Asii yoo godhu baattan nama kiyyattuun qaba nama kiyyaatiin isa goosa. Yoon achitti qabsiiseen birraa markaba Jabuutiif Itoophiyaa gidduutti siffanne. Ibraahim Qobboo, anaas waan takka hin gootu, nama si dhufees waan takka godhuu hin dandeessu tanaan booda shoora taphattee hanguma duraaniiti. Khalaas ganaa birraa irrattiin hamtuu yaadaa adeera kiyya hin dandeessullee cirii gadi. Tamaam? Iftuu fi faaxee faas wooma takka godhuu hin dandeessu. Ganaan sirraa dalaguu ta'a. Ganaan takka takkaan sirraa dalaguu ta'a. Waxaan ku dhahay ninka oo Sanca kaaga soo dhiibay oo lacagta aad ku qaadatay 400 dollar yaa waay mid ii sheeg. Ibrahim Qubba Allah Ibrahim Qubba no. Ibrahim Qobbe Ibrahim Qobbe Ibrahim Qobbo beekti Ibrahim Qobbo Ibrahim Qobbo kuwa intana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyya waan Abraahim narratti hojjete birraan nagmoo lolaa maal jechuun keessan oolamu kunoo laala waan narratti hojjete viidiyoon like godhaa bikka hunda waliin ga'a sheeris godhaa. Abraahim gocha obboleessa irratti yaanne narra yaade birraan maa bilaas lolaa naan jechuun keessan oolaman garuu Hassanii fi Nuraddiin haa galatooman ammallee isaanumaan lubbuutii eegaa jira na baraaraa jira jechuudha yoo bikka qismii san bikka mucaattiine somaalticha yoo achi geesse yoo achi geessine ifiifuu rabshaa namicha godheetiti namicha san yoo arke ni belbelaa hidhamaa isa achin geessinu nutumaa gaafata ja'aniiti Hassanii fi Nuuraddiin na boodaa dheqanii achumarraa dawwalanii mucaallee dubbisanii jechuudha xaaqatumaan bikka askaraa sanitti dubbisanii akkasitti nama inni maallaqa itti erge nama inni itti godhe hundaahu takka takkaan himee jechuudha mucaa somaaltichilleen. Viidiyoo tana illaa hanga xumuraan laalaa waan Abrahaam natti hojjete birraan naguma lola naan jechuu keessan dura. Kana himnaan gabbaasa. Magacaashooda addaa kiseeninna suuraddoodaa na tusee Yoo maqaa isaanii hin beekne bakka ganda jarri san jiru. Bakka gaafa san irraa. Waxaa hee male. رقم مفتاح انت سلم. 3 biloodaan ku jiraa meeshan waxaa hee ma waa shaqeysto. مفتاح ati fira baasin jeenan. Ma fahanta baaya meeshan ilmaheyga bil male wax male. Waa مفتاح fira baasin jeen. Intee ka keenaa miftaax Akkuma akka diidam kuma miftaax. 25 amma buda nuti isarraa kafallaan inta isaatti beeku. Miftaax meelaan hin kee malaan neo. Adde Ammoo waan siin jiru dhugaa jettee gobaan ta'e. Birraa yoo bakka kana fidan bakka qismii tana maneedhaa kana fidne birraan laagaa oofu. Birraan laagaa. Gubbaa kana seenee harki qollee afaan waan walitti hin beeknu gaafattee nama waa hunda yoo waan dalagee nama gurbaa isa fidee fi kana hunda yoo lafa nuu kaa'ee fi inni waan afaan hin beekne silaa nama Oromootitti fidee beeka. Akiid yaqiin san shakkin hin jiru. Gubbaan afaan hin beeku sanaallee waan nama beeku natti fakkaatu. Inni dalagaan isaa baharuma tanarraa dalagata. Gurbaan bar nama beekamaadha bar nama baharuma afaanuma. Kana kaa'anii isin jiru baatii somaa guutuudhaa kan jirra. Dubbii kanaas kaa gurbaa lafa qabnee mire achi. Duwwa duwwa. Nagee isaa jee siin qabire inni. Nagee isaa jee miti. Jira amma halaati isaa fi dubbii balleessuudha. Maaliif beektaa? Dhufeeti akkuma guyyaa dhiyoo sanitti ni wanni ija. Ni jeeti ammas bakka qismitti amma yoo dubbii godhee achi namatti fiiga ammas qismi nu ijoollee nu ol naqee amma isa sana ol naquu malaati. Gurbaan illee baatii iidaatti illee baatii ramadaanaa as keessa taa'e iidillee as keessa taa'anii bira gadhiisa. Gurbaa afaan Gadhiifnee ta'a ammoo nu mirkaneessuu. Namoota sana illee hanga akkasiin hojjetan. Warra sanaa sana osoo himuu qofti hin tahin Kaasii. warra aadan sana nu agarsiisu. Nama isatti achi argamee isa biraa isa. Eega bar gurbaan. Duraan kana himuu diddaa fi harka jedhama. Innillee sanuma. Amma uummanni waa dubbii tana fuudhee isatti fide warra sanaatiin miti bara. Warri sanaa gadi hawwalanii cumaa warra aadanii kennan malee namni fuudhee hidhaa naqee amma nama kana gurbaa kana itti fidee ittiin samii baasuu fadhe. Waruma adan kanaan. Duuba gurbaa kana akkamitti dubbifna gaa namoonni naqan jettin eessarraa nu. Taageetan dubbisna. Taageetan dubbisna. Xaaqaa ni eeyyamani. Ni eeyyamani. Taageetan inni homaan jaa. Kalaas asii yoo achirraa hin eeyyamte akka baafnu goona dhugaa hogguu hime nama san nuuf mirkaneessina. As ulaan Ulaan nu naqaniiti. Rawi. Akhbar. Akhbartiin. Sawa. Hello ulaan. Alxamdulilah. Maxaa haysaa? War maxaa hayna malano maxaa waa nugu ilowdan ba meesha. Adiga dadka adan joogo sheegan ku dhahnay anaka dadkii oo maaragtay oo sanca ka oo ninkan oo kusoo afduubtay sheegan ku dhahnay. Dadkii warkaan ka dambeeyay iska sheeg, waa diiday. Baabuurkaan nala soo kortay, qof wax sheegaya iska dhigtay. Hadhowtiin waa isbedeshay. Waxaas ma la rabaa. No, Dadka anaa kaa qabanayaan ku dhahay, sheeg ba adi dadka. Maxaa ku cabsanaysaa? Haddaa sheegi, haddaa sheegin ba niyo, waxaan adiga waa qabsan lahaayeen niyo, maxaa la sanaysaan, waa i xiran laheedene. Ma ku xiran leen waqtiga warka hore waqtigaas isku dhamaan lahaa. Anaa ma warani asii jechuu jiru. Baatii Ramadaanaa isin irraanfattanii hogguma duraaniitu niyyaadhaa qabdanii hagana na hidhuudha. Bir Ramadaan iyo Isaa dhugaa himuu didee. Ilmahayga ma arkin, meeshaana ku dandareesannahay, saan xal maaniyo, ma fahamtay? Iska sheeg dadkaas, iska sheeg damaanad inaad sheegaysid suulka saar, ana ku fasaxayna. Waa ogolahay, waa ogolahay. Waa ku fasaxayna, ninkaana waa kana, ninka waxa waaye yarka isku fiican yihiin. Yoo inni waan san dhugaa hime duraanis himuu didduurraayi. Namni anuma hime beektaa amma Waan biraatiin dhugaa waraaniin. Amma waan gaafatu immoo nama gartee sanaarra isatti ilaa adanii gad ergee akka inni maallaqa $400 nama isaa ergee akkas jee ture beek. Oggusa akkatti himu, akkasitti himu. Akkasii meemi nama sanaarraa gurbaa isa gad ergee $400 siif kennina. Gurbaa kana akkas godhe dhabamsiisi maarree galchi yeen san gatee tokko deebisi yeen san yoo hime yoo Bara amma jeeni yoo qubarra keessa si dhiibnaa jenneen dubbii san himtu malee, uummata san himtu malee, namni bakka ati harakaatti dheessu hin jirtu. Yoo hime Ninka magaciisu waa idin sheegaa, waxyaalaha kaleeto dhan idinka dhamaysta, Maya, meeshaan iga saara. Sasmaa, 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 sasmaa. Waxaa lagu dhahay dadka cadan joogo oo adiga ninka kuu keenay yaa waaye, waa la iska rabaa adi. Ninka oo gacanta oo allo ninkaan isagoo nin afduuban uu ahaay waa lagu keenay, waxaa lagu dhahay ninkaan doonta la saar maho. Soo sheeg yaa ahay. Ninkii ii keeno waa sheegaa bis, Dadka oo laakiin inta ii jooga- caddeey inaa ani wax kala yidhaaha in sijinkaan iga saaraysin, warqadaa u Waa la kala baahanaa. qoranaa, askaraa jirto, damaanaa la kala qoranaa. Khalaas, waa sheegaa ninka. Amma inni himee jirame. Ani guddaa bar wanni ni jiru. Sana irraa gadhee ergesitti ni himaa kaasii dalagaatii amti. Wanni nuti hiine kun waan biraati. Illee himee sanaa. Warra aadanillee fide. Waa sheegaa, waa sheegaa bis, laakiin ani waxaa rabaa in mar kaleeto wax liisoo raacanin, rafaadkan iyo waxaan adig fahant, meeshaan xayaatamaa waxaan. Askar waa meesha kasmo waa kala qoranaa rasuula saarnay. Khalaas, waa sheegaa, khalaas. Maama. Eegamma akkas kajoo taate waan qofa guddii gaafata. Nama achi $400 kan ergee takka. Ninka doolar wuxuu shubo maxaa? Ana ayaa kuu soo diray lacagta $400 lagu siiyay عشان ninka inaa xirtay, عشان ninka inaa aad dhoofisay, adi ninka inaa tarxiishi $400 muu qaadino. Yaa waay magaca waxaa waalida kuu soo dhigay? Nin oo waxaa waaye Sanca joogo, waxaa la magaciisa. Waxaan ku dhahay ninka oo Sanca kaaga soo dhiibay oo lacagta aad ku qaadatay $400, yaa waay magacii sheeg. Ibrahim Qubba la, Ibrahim Qubba niyo. Ibrahim Qobbe, Ibrahim Qobbe, Ibrahim Qobbo beyti. Qobboo beekee. Ibrahim Qobbo, Ibrahim Qobbo, kuwa intana. Kuwa inta ani waxaa la ninkaas lay wada xiriirin, kuwa inta waxaa wada xiriirin male. Ani waxaa rabaa, ani hadda waxaa rabaa kuwa qabteen ku keeneen oo ku dhaheen ninkaan waa. Alammaa ni beektaa kan maallaqa naa ergee achi fudhee Abrahaam Qobboo jeemi. Abrahaam Qobboo niin beeka si galtee. Haychiisan wal quba qabnaa jee bara ma telefoonaan wal quba Amma qabnaa. gaa san maallaqa kanneen himi nama mucaa kana isaa agarsiisuu hin jiru. Yani qofka qabta kuu keena la rabaa adi. Yaa qabta kuu keenay. Kana himnaan gabbaasu. Magacaashooda haddaa ka seenina suuradoodaa na tusee Yoo maqaa guryaashooda. isaanii hin beekne bakka ganda jarri san jiru. Bakka gaafa san War waadax waay. Waa khalaas, waa isku dhamaat, guryaashooda idin tusaa, khalaas. Guryaashooda mana geenaysa. Ah, Khalaas. Warka waa Mana dhamaaday. irraa fudhannu keessa. Maana irraa isiniin geessee jee, mana isaanii isiniin geessee. Akkasumas irraa fudhannaa jennu. Ana khalaas lee rabnaa wax kale maanta. Meeshaan iga saaran Eh, billi, bar waxaa ku- meeshaan iga saaran waa idin sheegin, ninka magaciisuna waa idin siin, meeshaan iga saara. Adi idin markii keena koow meesha baabuurka rabnaa. waxaa kusoo kortay ina aa sheegaysay. Adiga warka dambe waa isbedeshii, waxaa dhahday maya, kuwa intu ay qabsanayaan madreesh wax qaadanayan. Bakka nu himnaan aboo. Wallahi anaga rasmiga u sheegaynaa. Kumaande xaqa miftaax adiga waaye. Ani waxaa hee male. Xaqa miftaax inta sallim. 3 biloodaan ku jiraa meeshaan, waxaa hee ma Waa shaqeysto. miftaax ati fira baas injeenan. Ma fahanta? Waa Baaya miftaax. meeshaan ilmaheyga bil male, wax male. Waa miftaax fira baas injeen. Intee ka keenaa miftaax? Kuma xaqa diidam kuma miftaax diidam shan amma buda nuti sarraa kafalla inta saati be. Miftaax meelaan ka keen malaha no hadii 400 kula qaybsan. Miftaax ma hayno. $400 400 taas shaqo eed anaga ma kugu qaybsani maaha. Eega nama kana baatii hinee amma nuti gurbaa suniitu yoo dhufee ammaa yaa'ii biraa uumee jechuudhaaf qabnee keenya nagee isaa eeguudhaaf. Si galtee amma eega akkas taate. Waan hanga san firraa kan abbaa fedhe fidee gabbaasa nuti. Ammoo achi keessee nu agarsiisa jira. Idinka niyo xujo wadino, idin xujo waayno. Meeshaan iga saar miftaax iyo quful iyo waxaa sheegaysin ma meeshaan iga saara. Dadka waa idin tusinaa. Shurtada idinka iyo xerateen idinka dhiiba. Intee ka keenaan ma shaqeynin. 2 bil ma 3 bil ma shaqeynin. Fedhe. Bau barbaadnaan. Waa idin saaro dadku waa idin tusaa meeshaan. Askarta u aadayna u sheegaynaa arrigal adag beedmuun Ismi gara isaatiin banaame. Achi deebi dubbisii. خلاص Waan waa ni jirre. يلا Dubbisiin yoo bau fedhe. Yani hadda waxaa iga saaraysin malaa miftaax iyo jini hadhowna meeshiidina ku jiraa. Qof 3 bil shaqeynin intuu ka keenaa miftaax iyo waxaa sheegaysa. Niyo ninkan bini aadam hada fiiri waxaan kuu sheegaa ani kuwaan dukaan hadda cunuga ma keenin fiiriya qofka aad tarxiilad ma keenan baab kala isku furin lahayd ma fahamti inta dabir maarimiinta asxaabtaada qalimi dabiru Maharibiinta asxaabteed waaba isku diri beesaa magacyadoodii waxoodaa sheegay intee ani aa ku fakana intee galaa shaqo male wax male an dhan ay dimirteen. Suuq saare. Suuq waa saara sooma heshiinin meeshaan na ii saaraysin. Isni baabinaan akka taate. Isni yoo biraatee ifuu na baasaa. Yalla.